Bakkiti inni itti galu ibiddaa jaa Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Wa ammaa man khaafa maqaama rabbihi wa naha an-nafsa 'anil hawa fa inna al-jannata hiya al-ma'wa. Aayaanni tuni miizaana jedhan. Miizaana namni itti uf mazzanu. Miizaanni itti uf mazzanu. Maqaa namaan himu aayaanni. Man khaafa abbuma fedhe haa ta'u. Wa ammaa man khaafa maqaama rabbihi wa naha an-nafsa 'anil hawa fa inna al-jannata hiya al-ma'wa. Man kana keessa yoo jiraatte ati nama Rabbi sodaatu, ka waan Rabbi dhoorge irraa dhoorgame, ka waan Rabbi itti ajaje hojjate, yoo nama san taate, insha Allah ati jannanni qubsuma keeti. Wa ammaa man xaghaa, miizaana jedhan aayanni kun asuma irratti uf mazzan. Namni daangaa dabree jiruu duniyaa filate, hanga jiru duniyaa irratti akka fedhe jiraatu, waan aakhiraa jaan irraanfate, fa inna aljahiima hiya alma'waa jedha. Wal mahruumu man hurima alkhayra fi ramadaan. Hoongoon walii lama, khasaaran walii lama, nama khasaare jechuun nama Ramadaana keessa khasaare. Yeroo rahmata, yeroo tawbaa, yeroo Rabbi ibiddarraa nama bilisoomsu, yeroo rahmanni Rabbii bal'atu, inna lirabbikum nafahaat yusiibu bihaa man yashaa'u min ibaadihi fata'arraduu linafahaatihi. Yeroo akkanaa keessa namni hoongawe, man lam yughfar lahu fi ramadaana famataa yughfaru lahu. Namni carraa tawbaa Rabbi isaa araaramuun argatin ramadaana keessa yeroo tam argata? Raghma anfu rajulin raghima anfu rajulin dakhala alayhi ramadaan summa insalakha qabla an yughfara lahu. Fuulli isaa lafatti rigame, fuulan nama kufe, nama ramadaana dhaqqabee odoo diliin isaa isaan araaramamin ramadaanni bahee jedha. Yeroon hamtuun yeroo san. Lubbuu teenya haa qulqulleessinu, xaa'aa Rabbiitiin kheyrii dalaguun lubbuu teenya haa tolchinu. Baatii tana istighfaara heddummeessuudhaan haa xumurru, gama Rabbii keenyaa dilii hundarraawu tawbaa haa deebinu, Watuubuu ilallaahi jamii'an ayyuhal mu'minuuna la'allakum tuflihuun. Kuni waan guyyaan hangi hafe kun nurraa qabu. Ka gaariitti gara masgiidaa koottaa. Gara masgiidaa koottaa. Keessumma geggeessaa jirra, keessummaa waliin haa geggeessinu. Isiniif galaa waan hin jiru kun? Keessummaa geggeessaa jirra, keessummaan tun immoo geggeessaan isiidha, geggeessaa akka ganda keessatii miti. Geggeessaan isii bifa addaati. Istighfaara, zikrii, Qur'aana, salaata kanaan geggeeffama. Akkanuma namni tokko taa'ee waddan waddan yaa Ramadaan akkana jechuun hin geggeeffamu beeku. Kun afaan goggogaa beeku. Afaan goggogaan hiikkaan qabu beeku. Afaan goggogaan hiikkaan qabu. Si dhaammanne yaa Ramadaan, si geggeessine yaa Ramadaan, nagayaan si haa galchu yaa Ramadaan yoo jette, amma kana jechuun wadda wadda inni akkasi wadaa'an jechuu bara. Wadaa'an yaa Ramadaan. Si dhaammanne tana afaanin yoo zakkarre. Hojiin geggeessaa Ramadaanaa takkalleen tan jirre. Geggeessinsi kun geggeessinsa irra laafaa namaa, nama si biratti laafaa ati geggeessitu, geggeessinsa san illee hin ta'u. Odoo nu bira qaali, nama si bira qaalii geggeessaa qaalii geggeessitu. Nama si biratti laafaa nagayaan isin haa galchu jetta manuma teesse kursi irra teesse. Asii galee kabiira saree eeggadhuu jedhe, kabiira hogga dura fidan. Dhaqanii fardarra kaayanii yookaa baajajirra kaayanii ilaa manaa fidan. Hoggaa haajaarraa fixatan. Kabiira! Saree eeggadhaa achumaan dabraa jedhaniin jee saree khalaas dhiira haajaa irraa bahee jee. Sii galee? Namni nama jaalatu geggeessu intala geggeessu intala sii galee? Hoggaa geggeessu. Geggeessaa abaluu jedhanii gandi hundi bahi haadha abaluutu geggeessaa qaba jedhanii akkasii beeka. Irra laafaa namaa akka itti geggeessinutti ramadaana geggeessuu jirra. Nasii galee? Waddicuu jedhee namni waluma gara galee waddicuu shahrakum yaa ummata yaa ummata yaa ummata geggeessaa tun geggeessaa dhaabitu waddicuu namni walii qabamee waddicuu dhaammadhaa itti sin dhaammanne yaa Ramadaan nagayaan si haa galchu yaa Ramadaan amma si galee nagayaan si haa galchu. Ramadaana akka itti geggeessan istighfaara, tawbaa, zikrii, qur'aana, salaata, du'aa'ii. Masgiida ollaa keessan jiru edanarraa kaaftanii. Masgiida ollaa kee jiru wajji addan bahin guyyaa hanga. Roga tokko achi qabadhu nam tokko wajjilleen haasawu rabbii kee wajji. Waan silaa ju'uu feetu rabbii keetiin jedha. Sheekha du'aayii nuu godhaa jedhanitti aloo sheekha du'aayii nuu godhaa hogga jedhanii ee miskiina wallahi. Saree waan jette dhageesse akka ija tiyyatti naa kajeelu hin jiru jette. Haajaa tee siitu beeka. Tokko naa barreessee kenaan jedhe sheekh Akka Rabbiin Assalaamu Aleykum Waaleykum Salaam Akka Rabbiin tilifoona bareedaa naa kennu du'aa'ii naa godhi. Katabbii sin garsiisa katabbii sin garsiisa. Smart tilifoona bareedaa akka Rabbi naa kennu du'aa'ii naa godhi. Hamaadhaa mi bee? Inni hamaa mi. Laakiin tilifoonnillee waan kadhatan keessa taheetuma wanni kadhatan ta birolleen silaa jiraattee fedhe. Amma sii galee? Laakiin obboleessi kiyya sun yaadni isaa guddaan tilifoona guddaa qabatu. Amma sii galee? Gizee waa kadhattan akka namticha kanaa hin ta'inaa. Haajan tee tilifoonuma qofaati? Maal jette? Haajan tee tilifoona guddaa qofa harka qabatuudha? Rabbiin ammoo takka takkaan maa kadhatta wali qabdee tilifoonni kunis keessuma haa jiraatu maaliin dalaguu deeman tilifoona sana? Namtichi telefoona guddaa hawwu sun maaliin godhuu deema? Maaliin posti viidiyoo adda addaa akka namni godhu kana godhuma malee wanni biroo maal namaa godha? Jaarsi tokko ka doolaara 30 qaba telefoon akkana ol banan tokko akkana ol bantee dawwaltu. Xiqqaa irra du'aa telefoonaati doolaara 30. Sheekha naan jee amma miila kana tilifoona kana dira dhawaa dawwalee jee kiyyuma kanaan akkas jaa beeku tilifoonuma kiyya kanaanii amma dira dhawaa dawwalee jee ka isaanii kunis way arshitti hin dawwalanii jee akkas jee beeki jaarsi isaanis way arshitti hin dawwalanii jee kunoo an amman tilifoona kana dira dhawaan dubbisee naan jee Minisootatti gaaf tokko jaarsi. Kunoo maalin godha ka biroo jiru an amma Dirnawaa bilbilee isaanis ka deemanii kan way arshii bilbilanii lafuma bilbilanii akkasii bee waan xixiqqoo akkanaa tanatti illee yeroon fixinaa tunilleen haajaa teessan keessa haa jiraattu rabbi isin haa kennu rakkoon qabu maaliin dalaynaa qofa amma fixiin murteessi wanni baatii ittiin xumuru tokko zakaatul fixr. Zakaa fixrii Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa waajiba nurratti godhe. Nama xiqqarraa ilaa guddatti, dhiiraa fi dubartii, qabaataa fi dhabaa zakaa fixrii waan baatii tanaan xumurrurraayi. Tartiibni isaa imaama masgiida keessan jiruutu isinii ibsa achitti jala dhaggeeffadhaa. Suguda tokko tokko cufa namarratti jechuudha. Yeroon isaa salaata subiitii fi salaata iidaa jidduu. Afdalu awqaati ikhraajiha. Masii galee salaata subii guyyaa iidatii fi salaata subii ganama iidaa san. Salaata subiiti fi salaata iidaa jidduu jechuudha. Faman addaahaa qabla salaati fahiya zakaatun maqbuula. Waman addaahaa ba'da salaati fahiya sadaqatun mina sadaqaat. Salaata iidaa duratti fixriin xumuramuu qabdi. Salaata iidaa booda fixriin yoo dabarte sadaqaadha malee fixritti hin qeebalamu. Allaahumma nama rakkate. Gadaa dur keessa namni rakkatuu ni mala. Namni safara jiru, namni imala jiru, ka barahaa jiru, gadaa tilifoonni hin jirre, gadaa miidiyaan tokko hin jirre, namni rakkatuun ni mala. Namni rakkoo akkasii isa mudate, inshaa Allah gizee gara ummataa bahetti kafaluu danda'a. Laakinnaa fi ati har'a biyyuma feene duniyarraa jiraannu aloo fixrii baasaa jechuu dandeenya. Kanaafuu kanaaf alhamdulillah gadaa kanarraa wanni fayyadanne yoo jiraate Gadaa ittisaalaat wal qunnamtii ilma namaati. Fixriin waan nyaadhamurraa bahan, waan nyaadhamurraa baati. Fixrii wanni jedhan waan nyaadhamu garbuu, qamadii, ruuza, timira, masii galee waan namni nyaatu jechuudha. Mishingaa fi boqqoollollee itti dabali. Asii galee waan naannoo kanatti baay'inaan nyaadhamu garbuu kanarraa ba'a. Qaceelloo irratti xiyyeeffadhaa kana sheeyni hundi ni hima masgiidatti. Wanni guyyaa kanaan xumuru ammas salaatul iid. Salaata iidaa Shawwaal guyyaa tokko. Salaanni iidaa guyyaa kam salaatama? Shawwaal guyyaa tokko salaata. Salaanni iidaa sunnaa mu'akkada, fardu ceyn, akkana khilaafa jiraa beek. Sunnaan kuni fardul kifaaya ilaa darajaa kanatti ulamaa'iin irra wal dhabanii beek. Gariin sunnaa mu'akkadaa jedhe inda jumhuuril ulamaa. Fardul ayaan jedhaniin, fardul kifaayaa jedhaniini. Dhiifama. Fardul kifaaya inda jumhuuril ulamaa. Fardul kifaaya. Namoonni gariin ammoo sunnaa mu'akkadaa jedhe. Qaala jam'un min al-muhaqqiqiin annahaa fardu caynin alaa kulli muslim. Akkanaa jiraa beek. Ati haa ta'u amma kana keessa galee isin cinquun barbaadu. Eenyu sunnaa jee, eenyu fardi jee, eenyutu dirqa akkasiimi. Salaanni iidaa salaata salaatamuu qabu. Akkanarratti walii galla. Namni sunnaadha yoo jaan hin salaatin, fardii jaanis hin salaatu. Akkasii beek. Fardii jennee jecha wanni isin gootan hin jiru. Namni sunnatti amanee hin salaatin, fardi jettus waan salaatu. Dhiirtinis dubartiinis xiqqaanis guddaanis gama dirree iidaa bahanii salaata kana salaatan. Soomana keenya wayta xumarree wanni ittiin xumuru tokko takbiira. Guyyaa boru iidaa yoo Rabbi fedhe. Hogga aduun tun seenterraa eegallee yoo boru iida ta'e misaala. Yeroo aduun tun gad seenterraa takbiirtan eegalamee hanga salaata iidatti. Salaata iidaa booda dhumee takbiirtan kana. Ta iida soomanaatu. Ta iida taanitiimi ta iida soomanaa. Yoomirraa eegalan? Hoggaa amma aduun gad seenterraa Allahu Akbar eegalan. Shukran lillaah walitukabbirullaha alaa maa hadaakum wala'allakum tashkuruun. Kun hundi waan ittiin soomana keenya xumurru waan bareedaa Rabbi nuu taasise kanarra xiyyeeffataa. Waan iidaatii fi maaliin iida goona of hin cinqinaa. Maaliin iida goonaan takkaa warra dabre yaachiftee hin beektu. Laysa sa'iidu man labisa al-jadiid. Waa huccuu haarawa uffatanii jecha nama milkaa'aa ta'uu hin dandeessu. Khaaddamamtee, marfamtee, portokoolaan eegamtee, dirree iidaa geeffamtee, mana deeffamtee jecha laysa sa'iid. Walaakinna sa'iida man khaafa yawma al-wa'iid. Nama guyyaa fuula Rabbii isaa dhaabbatu sodaatu. Dubbiin gabaabaa. Namni qabu ni haarayoomfata. Namni hin qabne ni miiccata. Ni beektaa afaan kana? Akkanuma duniyaa nuu bar. Duniyaan akkanuma. Namni maallaqa qabu haarawa bitata. Namni hin qabne hoo? Maa ustaz? Ni miiccan. Ni miiccan. Haganumaa bar. Wa takka wanni nama yaachisu hin jiru bar. Haarawa argattu ni uffatta, dhabdu immoo tanuma qabdu tana miiccatta. Alhamdulillah. Gadaan gadaa mudawwaraati. Huccuun hundi adiidha. Kee kunis achuma keessa jira. Mudawwarri qaalii fi rakishaan beeku namni biyyanaa kuni beeku warra beekuuf beeka malee. Nuti amma mudawwara kamtu qaalii hin barbaade adii khalaas. Atis addaattee khalaas. Masii galee addeessi. Hagaay diimina dheessaa daarri addeenya dheessaa. Hagaay diimina dheessa. Daarri hoo addeenya dheessa. Addeenyinaan daara ariitee firra. Adii uffadhu utuma jala gali mudawwarri Ka riyaala kumaatii fi ka riyaala shantamaatis namni adda beeku hin jiru. Asii galee kullu adii. Addeessi ittiin sodaachisi. Hin sodaatin. Sanuma fallaq godhee deema. Asii galee akkas godhaa kanarratti haa jabaannu isin ja'a. Amma ishee Abrahaamiif dhiisa waan dhaammatu yoo qabaate. Gama kiyyaan xumuree jira. Rabbi Ramadaana qeebalamaa nu haa taasisu. Rabbiin keenya kaatimaa guyyaa kanaa Rabbi nu haa tolchu. Guyyaa hanga nu harkatti hafe kana Rabbi nu haa bareechu. Guyyaa kana ka haajan teenya takka takkaan isii deebisaatti argatu Rabbi nu haa taasisu. Guyyaa galmeen yakka keenyaa itti nu araamamtu Rabbi nu haa taasisu. Guyyaa itti ibiddarraa bilisoomnu, walabu, nutis, haati teenyas, abbaan keenyas, ilmaan keenyas, warri keenyas, obboleeyyan keenyas, muslimtoonni hundi ibiddarraa itti walabamoo ta'u Rabbi nu haa taasisu. Allahumma ruddana ilayka raddan jamiila. Allahumma taqabbal minna salaatana wa siyaamana wa qiyaamana wa rukuu'ana wa saa'ira a'maalina birahmatika ya arhamar raahimiin. اللهم تقبل منا القليل وعف عنا الكثير ولا تؤاخذنا بالتقصير. اللهم لا تحرمنا خير ما عندك بسوء ما عندنا. اللهم لا تحرمنا خير ما عندك بسوء ما عندنا. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من طاعتنا. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من طاعتنا. اللهم فاغفر لنا يا الله. اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وأصلح لنا شأننا كله لا إله إلا أنت. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وأصلح لنا شأننا كله لا إله إلا أنت. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله المتفرد بالعظمة والكمال والجمال، عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، يسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته، وينشئ السحاب الثقال، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم المآل. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، فاتقوا الله حق التقوى، فأعماركم تمضي وآجالكم تدنو. Walan yu'akhkhira Allaahu nafsan idhaa jaa'a ajaluhaa wallaahu khabiirun bimaa ta'maluun. Wa'lamuu annakum ghadan amaama Allaahi mawquufuun wa yawma al-'ardi 'alayhi muhaasabuun wa bi'a'maalikum mujziyuun. Wa'lamuu anna lilqubuuri wahshatun unsuha al-a'maalu as-saaliha wa bihaa dhulmatun yubaddiduhaa tadaaruku al-mawaasimi as-saaniha falaa taghurrannakum al-hayaatu ad-dunyaa wa qaddimuu saalihan tas'aduuna bihi fii qubuurikum wa yawma liqaa'i rabbikum fajtahiduu cibaada Allaah فيما بقي من هذه الليالي فإنها خير الليالي وأحسنوا ختام شهركم فإنما الأعمال بالخواتيم فرب دعوة خرجت من القلب فاستجيب لها ورب دمعة سالت من العين فغفر للعبد بها ورب توبة نصوح هدي العبد إليها فسعد في الدارين ورب مناجاة في جوف الليل رحم العبد بسببها ورب هم لازم العبد عامه كله أزاحه الله في هذا العجز فالجأوا على الله بالدعاء وتذللوا وتدرعوا بين يديه فإنكم تدعون ربا قريبا مجيبا سميعا بصيرا عالما بأحوالكم وحاجاتكم أيها المسلمون يعظم الرجاء في هذه الليالي العظيمة حيث تتنزل الرحمات والبركات ويكثر العفو والمغفرة والعتق من النار ويا لها من ليال عظيمة فاروا الله من أنفسكم خيرا وارجوا من ربكم فضلا وربنا عظيم وإن حسن الظن به من صفات المؤمنين وإن اليأس والقنوط من رحمة الله من صفات الضالين أمة الإسلام هذه أيام شهركم تتقلص ولياليه الشريفة تتقضى شاهدة بما عملتم وحافظة لما أودعتم هي لأعمالكم خزائن محكمة ومستودعات محفوظة يناديكم ربكم سبحانه وتعالى يا عبادي إنما هي أعمالكم أحصيها لكم ثم أوفيكم إياها فمن وجد خيرا فليحمد الله ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه أيام مباركات آذنت بالرحيل وأوشكت على الزوال وموسم شريف يودعه المسلمون كم من حي يعيش آخر رمضان له ولن يعود عليه الشهر وقد كتب في عداد أهل القبور بعده فاجتهدوا رحمكم الله فاجتهدوا في بقيته فالأعمال بالخواتيم فإذا لم تحسن الاستقبال فلعلك تحسن الوداع وقد بقيت ليال من الشهر هي أرجى ما تكون لليلة القدر يقول الله تبارك وتعالى ليلة القدر خير من ألف شهر فجدوا وشمروا ولا تتواكلوا فكل ليالي العشر حرية بها وأرجى لياليها الوتر وأرجاهن ليلة 27 الدنيا ساعات وأيام وهي من صفاء الأعمار وعمر الإنسان منها عمله والفائز من اغتنم بالخير لحظات وقته ولم يفرط في شيء منها. والمحروم من حرم الخير في رمضان. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه. أشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، فاتقوا الله وأطيعوه، فإنكم في آخر جمعة من هذا الشهر الكريم، فأروا الله من أنفسكم خيرا، فإن الأعمال بالخواتيم، وخذوا من حياتكم لموتكم، ومن صحتكم لسقمكم، واشتغلوا مواسم الخيرات بما يقربكم إلى مولاكم، وجدوا في بقية شهركم هذا، فعما قريب سيفارقكم بما استودعتم فيه من أعمالكم، فجدوا وأبشروا وأحسنوا ظنكم بالله، فإن ربكم غفور رحيم. أيها المسلمون، شرع لكم في ختام هذا الشهر الكريم إخراج زكاة الفطر شكرا لله على البقاء حولا كاملا، وشكرا على صيام رمضان. والسنة فيها أن تخرج يوم العيد بعد صلاة الفجر وقبل صلاة العيد، ويجوز تقديمها قبل العيد بيومين. ويتأكد على المسلم حضور صلاة العيد، وتحضرها النساء بلا زينة وطيب. قالت أم عطية رضي الله عنها: أمرنا أن نخرج الحيد يوم العيد وذوات الخدور، فيشهدن الخير، فيشهدن جماعة المسلمين ودعوتهم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ربنا تقبل منا القليل واعف عنا الكثير ولا تؤاخذنا بالتقصير برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ألف على الخير بين قلوبنا، وأصلح ذات بيننا، واهدنا سبل السلام، وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من المقبولين ولا تجعلنا من المردودين. اللهم اجعلنا من الفائزين ولا تجعلنا من الخاسرين. اللهم أعد علينا رمضان سنين بعد سنين وأعواما بعد أعوام في خير وعافية يا رب العالمين. اللهم أعد علينا رمضان أعواما عديدة وأزمنة مديدة في خير وعافية ونصر للإسلام والمسلمين يا رب العالمين. اللهم اعتقنا من النار، اللهم اعتقنا واعتق رقابنا من النار. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وإخواننا من النار. اللهم اجعلنا من عتقائك من النار. اللهم اجعلنا من عتقائك من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا، ورحمتك أرجى عندنا من طاعتنا، اغفر لنا يا الله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.